ግን በነገራችሁ ላይ ማለት ነው ጋይስ ሴቶቹ ራሱ አገር ቤት ያሉት ቤዛ፣ ሮዛ፣ ማዛ ምናምን እናንተ ግን ማለት ነው ማለት ሌላ ሰው የለም ሌላ የምታገቡት ወንድ በቤተሰብ በስነስርዓት በወግ ማረጉ ሌላ ሰው የላችሁ ማለት እስኪ ከልጁ ላይ ወረድ በሉ ሼም አይዛችሁም እንዴ? በቃ ተውት እስቲ ወንድሜን። ሮዛ ደግሞ ግን አንቺን ብትሆኚ ራቂ በቃ ከሱ ጋር ራሱ ኮንታክት ማውራት ምናምን ነገር ራቂ በቃ አያስፈልግም። እናንተ ምን ሆናችሁ ነው ጋይስ? ተውት በቃ ወንድሜን ኦብሌቲን ሰይዶ ዌልካም ገሩ በገነጋን ኡፍቴ የጠፋ ሰው በገነጋን ኡፍቴ ነመበዴ ኦቦሌሰ ኮ ገዲሳ ኢሳ ኢራዴማ በቃ ማኒ ዱበርቶኒ አካሲ አይናውጣ ኢጀኛቴ አይናውጣ ማዳ ኢጀከን ነመኪያ ባስቱ ኤሃ ኡፍቴ ዱበርቶኒ አካሲ ኢጀከን ነመኬሳ ባስቱ ማል jechuun isa maleen agarre jechuun biyya sana keessa yirkan branjirusti zor jedhaati falak godha oli gaddeemaati babarbaada meesti maanni sin ijenyaattee wayyette nagaan siniifaa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyya akkam jirtu nagaa keessaniin baay'ee nagaa ku galta waaqaata baga jiraattan magara geessanii yamani miti maanii jarmanirraa afunisti kan nama jarmanii fakkaannu garuu jarmanuma afune jechuudha. Egaa baleettiin seedoo ji'amee qabooda harrakataf jettee dhufte jechuudha. Hamma kana maa baddenna nasalache nannuufee igirgirina jedhe jettee dubbiinsa harka miila natti jennaanini bakka dhiisee bade amma garuu baay'ee tokko na dhibe garatti deemamaa jiru kuni na dhibaa jira qoricha seedoon dhugee jedhame irratti gaa seedoon barakiinaa dhugeennaan immoo deebitee dhufte jechuudha. Yaa obbolaa miti egaa garaanii hin danda'u yeroo miidhama isaa ammaa hin danda'amu surmayyuu jechuudha. Kanaaf maal jette seetanii roozaa atiyyuu seedoo irraa fagaadhu jette jiruu seedoo keessaa bayi. Isa maleen agarree ati siin taatu garuu waan nama azansiisu wayii jechuun akka miskiinummaa wayii sirraa mul'ata kala siin barbaachistu jette. Atillee hin barbaachistu. Jiruu maqaan isheen roozaa beezaa jedhamtullee isheellee baga reebamteet. Isheellee baga Sumayyaan haaloo ba'uuf baay'ee dubbii guddaa isheen fiddee dhuftee asidha. Sumayyaanii Se'idiin haaloo ba'uufidha. Haaloo ba'uufidha jechuudha. Haaloo beektumti qeen baqal litti baqalnawu malee Se'idoo tabaqqaluufidha kan isheen akkas gochaartu tabaqqalu haaloo ba'u qiimii ba'u isheen akkas gochaarti meesii sumaaf waata saakka umaleeyyuu garuu akkasidha. Yookaan araaramtu yookaan ijoollee isaatti hin agarsiistu. Ijoollee hiraarsite ofiillee hiraarte Se'idoollee hiraarte jireenya isaarraa irgif godhi dhiisimee hin jennaan na diddee. Yeroo darbee mana faana haasofti yookaan taraaramuu yookaan ijoolleellee itti agarsiisi yookaan immoo irgif argashtee waa'ee Se'idoo kana irgif jedhi jireenya mataa kee jiraadhu meen jedheen dhiisi bakka keessaa bahi mi'atis bakka akka barbaade haa ta'u bakka innis baay'ee rakkate amma gara Sumayyaa deebite jechuudha. Jechuun dhibbaa kanatti itti dhiibde Sumayyaatti hin deebine garuu cimina keenya hin jaalladha maalikee gobaziidha garuu immoo ergiif godhi dhiisi bakka araaramtuu hin ta'e araaramuu hin danda'u naan jettee araaramuu hin danda'u naan jettee ijoollees ittiin agarsiistu hin araaramtu yoo dhiiste jiruusaa keessaa yoo baate yoo waa'ee isaa haasa'u dhiiste asheenii haaloo bahachaa jirti bakka. Amma ofiishii gaddite amma ofiishii of keetti gubattee Se'idoo dhaabiitti gubuudhaan dubartoota inni quunnamu inni walitti dhufu barbaaddee argattee beellamtee argattee Se'idoon akkasii jettee jara faana haasoftee bakka waan negatiiv saayidii todeessiti. Kana jechuun immoo Se'idoo rakkisuu yookaan haaloo bahuu barbaaddeetu kan isheen akkas gootu. Kanaafiyyuu bakka dhiisi Se'idoo dhiisi jette dhiisi jiruu kee jiraadhu jireenya kee sirreeffadhu bakka ijoollee guddisi ani Se'idoo faanillee walitti haasa'an jiru garuu amma immoo itti caaleeyyuuti itti du'aayinaa godhamuu fi mana ishee kaadhaqu warri jettanillee dhuguma dhukkubsateera inni baay'ee dhukkubsateera Se'idoon jettanna dubartoonni immoo eessa akkasatti dhufanii ija nyaatteen akka kanaa eessa akkasatti dhufanii baay'ee jette ayyuun Se'idoo irraa fagaachuun jiruusaa keessaa bahuun harki koo keessa jira jette ijji allabbatette
Ani dubbanne malee akkuma kanaan dura ani sin agarsiisa si mana qareenachi si baasa akkuma jedhee ani harki koo keessa jira sirriitti. Akka isheen jiruusaa keessaa baatu suruma ayyuuma suruma waan hin barbaachifneefiyyuu keessaa buqqaatee akka baatu ani gahee mataa koo taphadheera itti. Waan barbaachisu hundumaa godheera. Akka isheen mana keessatti asaqaayyaatu akka Sayidoon hin galle beeqa waan hundumaa irraa kotee Sayidiin irraa kotee siqaa ishee nyaattee isheen naa dadhabdu naaf dadhabdu liqqettee deemti jedhee anatu haala mijeesse. Ayyuun jennee maqaa ishee anatu ayyuu jedhe jechuun anatu ayyuu jedhe malee isheen maqaa ayyuu jedhamuun dhufne barakiinaa itti. Barakiinaa kan mana qaree mana sana keessaa baasee anadhaa itti. Barakiinaa guddaa immaa saal nagaraachuu viidiyoo raasu ayizaggaam jette. Achi barakiinaa anatu mana sana keessaa mana qaree ishee baasee. Isheen maaliif wal qabanii rummooti kan Sayidoo faana ayyuu nutti dabartee arrabsaa turte of akka baroof qaba jette kana isheenis xamaddee qabdeetti. Inna ayyuu mana qaree baaseera Sumayyaaf Sayidoon walitti deebisuu yoo dadhabellee Sumayyaan immoo amma ergif goote haadhiistu Sayidiin haadhiistu. Dubartoonni warra akkas jala deddeemtan naamni warra ayinaawuta hin jiru irrii akka durii seera qabeessaan jaarsa ergatee waraqaa ergatee kan nama fuudhu hin jiru moo irriin jiru wagmaaragiin hin hafeeyyuu dubartiin ayinaawuxaan kun eessaa yaate gadi jette. Roozaa isheen jedhamtus jedhe. Isin Roozaa nigistii gootadha asirratti baattanii deemtan. Wayne utubaa siin jedha. Wayne asin goote. Roozaa akkattiin baattanii deemtan akkatti mataa ragaa. Roozaa isheen jedhamtu sunis itti. Bayi jiruusaa keessa fagaadhu itti kominikeeshinii si faana qabaachuu hin qabu itti. Haasaa dubbii walitti dhufeenya isa kaanillee si faana qabaachuu hin qabu itti. Bakka atillee isaan taatu itti. Bakka atillee isaan taatu. Innaa tasgabbaa'u nagaa argatu boqonnaa argatu. Yeroo sana waan hunduu yoo sirraa ta'e kootu nu faana haasa'e ittiin Sayidoodha. Nu faana haasa'e nu sii jirra nuni bakka obboleessa keenyadha. Yoomiyyuu taanaan obboleessa keenya miidhamuu kee baduu kee maal ta'uu kee hin barbaannu garuu kasitti dheekkamne kasi lolu ijoollee kee deeffadhu haadha ijoollee kee deeffadhu hin ta'u taanaan garuu kootu nuti deebi kan sii ta'u nuti beeka. Nu faana mari'adhu. Ora tirki mirki warra akkas ijoollee kee ayinaawuxaa kana dhiiseete. Isinis fagaadhaa jettee jiruusaa keessaa baay'atteen dhiira qaa barbaadadha. Isin mandara keessa iddoo ta'e deddeemaatti falak godhaa hin argattu. Waynee malaachuu. Innaa akkasittiin obboleettii Sayidoo Jarmanirraa uftee galgala kana nu biraan geesse yaa'u anis aqee simadhee qabaabalii godhee dubbii kana harkaa fuudheera jechuudha. Imaanaan itti kennite biraan naagee adaraadha. Ergaadha biraan naagee naan jettaanis kun ganama fuulayyuu yoo inni qaddila fuulayyuu osoo inni qatee dubbii kana isin biraan geetiin jira jechuudha. Inni wayis gaa dhuma isaa immoo walumaan ilaalla garatti deebi'u immoo walumaan ilaallatteetti isheenis kana booda dhufee irraa nan qama nan qasa hizimin jedhu kana booda duraan garuu waa'een isaanii mataana dhukkubsinaan maal gochee itti galee naman dhaga'anii shi namaan jedhan hundi isaaniiyyuu jedhee an jiruu mataa koon hojjedha jiruu biyya ormaan jira ofii koo boqonnaan qabu yeroon qabu hojiidha manatti fiiga jedheen waa'ee isaanii dhiisee amma garuu deebi'u yaalaa dhufeen irraa qasa itteetti nunis qasqasaasaa kana wajjuma faana deemne qasqasaa goona. Inda dammaskina qasqasaa jechuun dammaskuudha. Inda dammaskina faana deemne.